الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan keenya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u، رب العزة والجلال، Rabbi gartee asiin nu gahe. Duuba fasaada gartee lafa tanarratti waan deemu Rabbiin سبحانه وتعالى Quraana keessatti Rabbiin irraa dubbate: ولا تصلحوا ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها jee. Lafa tanan balleeysinaa eega Rabbiin tolche jee. رب العزة والجلال، Rabbiin سبحانه وتعالى lafa tolchee uumee, bareechee uumee, shirkii irraa, dhiiga namaa gannaquu dhabuurraa, zinaa irra godhuu dhabuurraa, waan cufarraa Rabbiin سبحانه وتعالى tolchee uume Rabbiin سبحانه وتعالى. ولكن wayta gartee lafti tun zulmii fi cubbuudhaan lafa guutamte, zulmii wayta lafa guutte, Rabbiin سبحانه وتعالى dhukkuba ajaa'ibaa fidee ummataan gartee mokkore jechuu. Dhukkubni kun dhukkuba gartee koronaati. Dhukkubni koronaa kun faayidaan isaa maali? Rakkoon inni gartee fideewoo maali? Faayidaan isaa waa hedduu. Faayidaan isaa mana gartee adda addaa biyya hedduutti gartee mana farshoorra cufuu, mana gartee night club ganda gartee zinaatti godhan gartee cufuu, bikka hedduu gartee balleeyse, bikka hedduu gartee cufe dhukkubni kun jechuu. Nama if wallaalee, warra jajjabaa gartee silaa dandeeytii ajaa'ibaa ni qabna, dawaa feene baasuu dandeenya, addunyaa tan akka feene goonaa warra ja'ullee, Rabbiin سبحانه وتعالى if isaan beeysise. Warra silaa jajjabaa waa hunda godhuu dandeenya ja'ullee, ka silaa fasaada malee, badii malee if wallaalees, Rabbiin سبحانه وتعالى akka isaan if yaadatan godhe. Duuba Rabbiin سبحانه وتعالى dhukkuba kanaan, dhukkubni kun duuba gartee faayidaas qaba, rakkoos qaba. Faayidaan gartee inni fideerraa waa hedduu. Ilmi namaa kun if dagachuun, if irraanfachuun, akkuma Rabbiin سبحانه وتعالى je'e: لعلهم يضرعون je. Ilmi namaa kun gartee wanni gartee isa kana, ilma namaa kana balaatti buufnuuf, rakkootti finnuuf, akka gartee ilmi namaa kun if beekuuf, ka if wallaalellee jechuudha. Duuba dhukkubni koronaa kun, dhukkubni koronaa yeroo hedduu, yeroo hedduu biyya hedduu irrattis ikoonomiidhaa, ikoonomiillee daaraa godhe, waa hedduu irra fidee, rakkoo hedduu irra fidee, rakkoo ikoonomii ta abbaan fedhe gartee damage godhuu hin dandeenye dhukkubni kun dhukkee irraa kaase. Haa ta'u, duuba gartee maayyii irratti dhukkubni kun gabroota Rabbii warra silaa qalbiin isaanii masgiidatti rarraatu cufa masgiida irraa hambise. Baatii meeqa guutuu jechuudha. Masgiidatti ummata masgiida deebisu rakkoo fidde. Rakkoo inni gartee koronaan fideerraa, namni kun gartee masgiida taa'ee waa caqasuu, shamarran dhufee waa barachuu, namni kun qalbii isaa masgiidatti hidhuu dadhabe jechuudha. Maaliif jennaan, gabricha gartee qalbiin isaa masgiidatti rarraatu Rabbi سبحانه وتعالى fuudhee, namni kun mana galee, mana galee mana salaatuu eegalee. Salaanni duuba gartee salaata ruuhii hin qabne, ka gartee masgiidarraa namni kun fagaatee, mana Rabbii irraa fagaatee, fasaadaan ganda balleeyse. Fasaadni gartee lafa hedduu balleessu jira jechuudha. Namni kun qalbiin isaa goggooydee, kakaan gartee fasaadaan zinaa godhuudhaan, zinaa Rabbiin سبحانه وتعالى ولا تقربوا الزنا jee, zinaan hedduu gartee lafa balleessuudhaan, ilmi namaa kun gartee fasaada guddaa gartee irra jira jechuudha. Fasaadni hamaan kun Rabbiin سبحانه وتعالى sababaan gartee koronaa masgiida irraa namni dhabamuudhaan, mana gartee Rabbi سبحانه وتعالى, Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه dubbate. Imaamul Bukhaari رحمه الله waan jee: باب صلاة وجوب باب وجوب صلاة الجماعة jeeti baaba godhe Imaamul Bukhaari رحمه الله. Achi jalatti hadiisa gartee Abdullah ibn Maktuum fide. Hadiisa Abdullah ibn Maktuum ka ija hin qabne, salaata gartee "Yaa Rasuulallah, mana kiyyatti gartee salaatuu Jennaan ijallee hin qabu. Laysa lii qaa'idun yaquuduni. Nama naan deemullee hin qabu. Nama naan deemu hin qabu. Nama masgida na geessu hin qabu. Mana salaatu yaa Rasuulallah. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi salaamu alayhi hayyameefi eegasii hal tasma'u nidaa azaana dhageessaa jeen. Ee jeen. Akkas taanaan koottu jeen duuba. Ruksaa siif hin qabu jeen. Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Duuba gartee namni hanga gartee masgiidarraa manarraa masgiidarraa manatti galee amma masgiida Rabbiin subhaanahu wa ta'ala banee masgiidumatti nama dachaasuun rakkoo taate. Masgiidatti nama deebisuun rakkoo taate. Fasaada kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo hedduu Quraana keessatti dubbatee, wayita Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti dubbatu, ilmi namaa kun fasaanni gartee baha dhiyatti kaabaa kibbatti lafa guute kun irra guddaa fasaanni gartee fasaada shirkiiti. Fasaada nama ajjeesuu, dhiigni namaa gannaqamuu, dhiigni namaa kun bilaashi gannaqamuu akbaru fasaadin, fasaada guddaa. Idan duuba gartee dhukkubni koronaa, dhukkubni hamaan kun, dhukkubni badaan kun maal goodhe, addunyaa akkam godhu jira? Ilaa amma namni gartee amma duruu namni namni duruu dagate, duruu dhukkuba kana dagate, duruu gartee haala gartee dhukkubni kun irra jiru haala badaa. Ilmi namaa ammallee if wallaalee ka gartee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi ta'arraf ila Allah fi rakhaa ya'rifuka fi shiddaa jedhe. Ta'arraf ila Allahi fi rakhaa ya'rifuka fi shiddaa. Aboo wayta balloo qabdu Rabbi biratti beekami. Odoo fayyaa qabdu, odoo dardarummaa qabdu, odoo humna qabdu, odoo qabeenya qabdu Rabbi biratti beekami. Ya'rifuka fi shidda. Wayta akkaan rakkatte Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si dhaqqaba. Idan guuba gartee nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhukkubaami waan feete gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tiisuu jira. Rabbiin dande'a. Dhukkuba kana isaaf fide waan cufa irraa si tiisuu dande'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa si tiisa. Idan ta'arraf ila Allah fi rakhaa ya'rifuka fi shidda. Namni gartee yeroo balloo qabu, yeroo fayyaa qabu, yeroo gartee qabeenya qabu Rabbiin hin beeyne, wayta rakkate qofa yaa Rabbi jechuun hin taatu. Wayta rakkate qofa yaa Rabbi jechuun hin taatu jechuudha. Tanaaf yabna Aadam tafarraq li'ibaadatii amla'u sadraka ghinan, wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ja'uuf yabna Aadam, yaa ilma Aadam, tafarraq li'ibaadatii, ibaadaa tiyya tanaaf marxifadhu, mee ka'i lafaa. Salaataaf ka'i. Zakaa kannachuuf ka'i. Soomanuudhaaf ka'i. Qabsoo adda addaa godhuudhaaf ka'i. Yabna Aadam tafarraq li'ibaadatii amla'u sadraka ghinan, qomatee tana onnee tee tana tujjaarummaan guuta. Ka'i, ka'i marxifadhu. Idan marxifachuu maal marxifata ree inni? Waan marxifachuu hin qabu ilmi namaa, ilmi namaa irra guddaan fasaada irra jira. Yeroon inni marxifatee ibaadaa Rabbiitiif lafaa ka'u hin jirtu jechuudha. Tanaaf yabna Aadam tafarraq liibaadatii amla'u sadraka ghinan wa'asuddu anka faqran jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, wa'asuddu anka faqran. Tafarraq liibaadatii amla'u sadraka ghinan, mee ka'ii gartee marxifadhu, ka'i lafaa, dhukkuban sodaatin, waan takka sodaatin, ibaadaaf ka'i, karaa Rabbii irratti nama yaamuuf ka'i, khayrii dalaguudhaaf ka'i. ومن الناس ناس مفاتيح للخير ومغاليق للشر. Ilma namaa kanarraa ka gartee مفاتيح للخير, nama gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala harka isaatti khayrii banu, ka bikka deemutti khayrii dalagu, bikka deemutti waan gaarii dalagu, bikka deemutti waa tolchuu malee waan silaa balleeysan diidu dura dhaabbatu jechuudha. إذن يا ابن آدم تفرغ لعبادتي أملأ صدرك غنى وأصد عنك فقرا، وإلا تفعل ملأت يدك شغلا يا ربي سبحانه وتعالى. هذا حديث القدسي قرتي. وإلا تفعل ملأت يدك شغلا، yoo akkas hin dalayne harka kee kana busy godha. Nama hedduu duuba gartee nama hedduu sababaa gartee dhukkuba kanaatiin Rabbi subhaanahu wa ta'ala mana galche, addunyaa irra guddaa jechuudha. Mana galchee warra duraan gartee aboo busy dha, aboo kana ta'a, aboo busy dha, aboo masgiida kootu, aboo busy dha, Aboo kottuu qara'i biiziidha. Dhukkuba gartee biizii kana jechuudha. Dhukkubni kun dhukkuba hamaa, dhukkuba badaa. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala mala'atu sadr mala'atu yadaka shughlan, harka kee kana gartee biizii godha. Walam asudda anka faqraka, hiyyummaallee sirraa block hin godhu. Idan nama hedduu Rabbi subhaanahu wa ta'ala sababaa gartee dhukkuba koronaa kanaan, sababaa dhukkuba koronaatiin gabroota hedduu Rabbi subhaanahu wa ta'ala ikonomii isaanii, qabeenya isaanii daaraa godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ka garii immoo teessiseellee nyaachisa. Ajaa'iba! Amma namni irra guddaa gartee ka taa'ee nyaatuu jira, ka maallee inni mana dhufuuf. Zaalika fadlullah, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala godheef irra, waan gartee koronaan qaburra ka gartee akkaawuntitti gartee naqamuufi jira. Taa'ee gartee inni ibaadaa isaa godha, salaata isaa salaata, ilmaan isaa barsiifata, online irratti tahee, bikka adda addaatti irratti tahee gartee ilmaan isaa barsiifataa jechuudha. Idan duuba gartee wayta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mala'tu yadaka shughlan, harka kee kana biizii godhaniin heewasa. Nama hedduu gartee ka salaata irraa ani biizii jedhu, ka gartee salaata jummaa isaa salaatu hin garre, amata guutuu gartee ani bar sheekha salaata jummaa hin salaanne jedhu, ka gartee baatii 3, baatii 4 jummaan salaanne jedhu, ka gartee salaatul jammaa fi ani waliin agarre jedhu hedduudha jechuudha. Hedduu. Agartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhukkuba hamaa kanarraa, dhukkuba badaa kanarraa Rabbiin waan fedhu dalaguu danda'u jechuudha. Idan duuba gartee mala'tu yadaka shughlan jechuun harka kee biizii godhaa, dhukkuba gartee hamaa biizii ja'an kana gartee Rabbiin si darbaa jechuudha. Idan wayta san gartee halaaka guddaa ilmi namaa gartee keessa jiru. Walam asudda anka faqraka, hiyyummaallee sirraa hin cufu, sirraa block hin godhu. Idan duuba gartee nama hedduu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fadlii isaatiin, dandeettii isaatiin nama gartee miskiinummaa irraa cufe hangan qabu. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaatiin miskiinummaa itti bane hangan qabu jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan fedhe godha. Miskiinummaa gartee sitti bana. Ta'ati balbala faqrii ta'ati firraa cufuu hin dandeenye si bana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Balbala kadhaa, balbaluma nama kadhachuu, balbala gartee miskiinummaa yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si bane, namni gartee sirraa cufu numa hin jirre illaa Rabbii malee subhaanahu wa ta'ala. Idan duuba gartee ilmi Aadam, yabna Aadam tafarraq li ibaadatii, ayna tafarruq? Mee gartee namni salaatuuf ni hifata, ilmii barachuuf ni hifata, manatti gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmii namni dur gartee miilaan deemee barbaadu arraan tana mana si dhuftu xaxiraa takka gartee namni taa'ee dhaggeeffachuu hin danda'u. Zamanni kun zamana gartee namni kun dhukkuba hamaa kanaanillee Rabbi nama mokkoree mana nama galche, namni saxiraa takka dubbisuu hin danda'u. Fuula tokko gartee kitaaba Rabbii kana banee dubbisuu hin danda'u. Zamanni zamana gartee namni waa caqasu, waan daqiiqaa 5, waan sakandii waa xiqqoo dhagayeetuma cufu san fedha. Waa barachuu dhiisi, waa dubbisuu dhiisi, abadan. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laaffisee fi waa dubbisuu danda'u. Ilal aan zamanni zamana gartee ilmi namaa kun zikrii dadhabe. Zikrii godhuu dadhabe. Subhaanallah. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yabna Aadam tafarraq li ibaadati amla'u sadraka ghinan, amla'u sadraka ghinan, qoma tee tana gartee niin guuta tujjaarummaa. Karaa gizee deemu zikrii godha. Hirriba irraa gizee ka'u zikrii godha. Rafu gizee deemu zikrii godha. Makiinaa isaa oofu zikrii godha. Mana isaa taa'u zikrii godha. Idan azzikru, zikrii jechuun taphaa miti. Idan duuba gartee amma zikriin ilmi namaa irra guddaa zikrii waan biraati. Zikrii waan biraati. Tanaafuu gartee ilmi namaa waa hedduu gartee dhukkubni kun shamarranii fi dargaggeessaas masgiida Rabbii irraa fageessee, masgiida Rabbii biraa fagaatanii fasaanni guddaan bikka hedduutti argame sababaa gartee dhukkuba koronaa kanaan. Tanaafuu gartee fasaanni kun akkamitti gartee gabroota Rabbii kana qalbii isaanii, konneekshina isaanii, hariiroo isaanii Rabbii wajji subhaanahu wa ta'ala walitti hidhuun akkamitti danda'ama? Insha Allah yeroo biraa gartee sagantaa biraa irratti itti deebinaa. Jazaakumullah khair jazaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.